namni namaaf du'e ka jedhuufi miti. Namni namaaf du'e ka jedhuufi miti. Maal jedha macaafni qulqulluun? Waaqayyo akkasitti tokkocha ilma isaa amma kennuufitti biyya lafaa jaallate. Isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa qabaatuuf jedha. Gara lakkoofsa 13 irra 14 irratti Museen lafa onaa keessatti bofa sibiila diimaa muka irratti ol fuudhe. Ilmi namaas immoo akkasuma muka irratti ol fuudhama jedha. Sababni isaa maaliif? 15 irratti kunis ilma namaatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatuuf jedha. Kanaaf jireenya bara baraa qabaatuuf ilmi Waaqayyo inni waaqummaa qabu. Dubbiin namatti tolu namni namaaf hin du'u. Abbaan ilmaaf ittiin gaafatamu. Garuu ilma Waaqayyo isa waaqummaa qabutu dhufee foon uffatee dhala namaatiif fala ta'e. Sababni isaa divine law need divine justice. Haqa waaqummaa gaaf kanarraa nyaatte akka macaafa qulqulluuti kun akka quraanittiidhaan jiru akka macaafa qulqulluutti kanarraa gaafa nyaatte du'a duuta ka jedhudha. Du'a duuta gaaf kanarraa nyaatte maal taata? Du'a duuta ka jedhe Waaqa namni nyaateera hin duunee okay iddoon dubbachuu jalqaba ture kan isa kanatti hin duunee jette du'eera. Macaafni qulqulluun du'aa gosa lamaa lafa kaa'a. Jalqabaa si dubbisee yeroo tokko dargaggeessi tokko kana booddee tarii bifa gaafiitiin gaafa dhuftu san achi gaafsan itti deebina. Dargaggeessi tokko abbaa kiyya awwaalladhee si duukaa bu'aa jennaan Kiristoos dhiisii jedheen warri du'an du'aa isaanii haa awwaalanii jedheen. Kiristoositti gargar ba'uun du'uudha. Du'a hafuuraa, du'a qaamaa, du'a bara baraa jennee fudhanna macaafa qulqulluu keessatti. Kanaaf eeyyee du'aniiru. Kanaaf uumamni boqonnaan 3:22 inni qaraate jette suni ammallee hiixatanii mukicha nyaatanii bara baraan akka hin jiraanneef baasi as keessaa jedheen jechuudha. Kanaaf eeyyee du'aniiru indoom akka deebanii hin jiraanneef muka jireenyaa akka hin nyaanne jedhamee itti himame jechuudha. Kanaaf macaafa qulqulluu keessatti namni eeyyee dhugaadha. Namni nama aarsaa godhu waaqa tolfamaa gochuu isaati. Kiristoos garuu qulqulluu mudaa kan hin qabne namni nama qulqulluu xuraadha. Namni xuraa'aan namni cubbamaan namaaf aarsaa ta'uu hin danda'u. Qulqulluu ka ta'e tokkocha ilma Waaqayyoo isa mudaa hin qabne qofatu namaaf ta'a. Asumaan inni dhuma gara isa kan ofii kennaa qullaa kenna dhufannee hin dandeenyu. Gaafa dhufu ulfinaan dhufa. Gaafa san ulfina gooftaa Yesuus Kiristoos warra uffatan qofatu fuuldura isaa dhaabachuu danda'a. Warri kuwwan ammoo fuuldura isaatiin baqachuun ifa ulfina isaatiin du'uun balleeffamuun yeroo dhiyootti ta'a. Fuuldura isaati akka dhaabannu Waaqayyo nu gargaaru xumureera. Welcome. Regalu? ايوه قال ايه بسم الله. ايه بسم الله الرحمن الرحيم. بكون ناس ان تفوير كسني دبي وان توكو سافكنا ان شاء الله. سير كسيدو يقولنا دي دم افور رتي ابوتين سببي جولي ساني تفجيفا من قبن جدا يوكان جولين سببي ابا ابوتي ساني تفجيفا من قبن تكون نما سببي چبو في ساتيف دعاء جدا هلو انغا ما متلات سببي چبو ساتيف دعاء نمني چبو ساتيف دعاء ملي يا ابو نوتي چبو ادم ويتو بانن جرو للبنه من مال غون رسا دبلت انا مسمو وجود بتفرفنا بكون سغل رتي لكوس كولا جار واقيو مرتي كجلا كن ودان بكم واقيو مرتي كجلا مال كن يو وفي ساتي چبو ادم فيجه اول ان كغا بدتاتي كن ظلمي غدادا ظلمي دا كن ميدا غداد ميدا هما كملها ما ربي الرحمه اللي انك بوجه چو توكفادا واقيو رحمه انك بوجه ربي القران كيس بسم الله الرحمن الرحيم جن الرحمن الرحيم اذا رحمه اقول كتب على نفسه الرحمه رحمته في الرتي دركما غديتين جرى ربي سبحانه وتعالى رحمني كيا دلن سوكي انجفتي القران حديث كيست يجور نبي ربي سبحانه وتعالى طيب حديث القدس كيست دوبا واقيو مرتيكا جلا كنو دان بكم واقيو مرتيكا جلا كبكم ارغتاتي اول قاسم سبب ادمي ان بك نفجه نغافه دايوتي سبب ان ادمي تفجه نغافه دايوتي دبلت انا مسمو سبب ادمي نمتيچا اكزرو سني تفجه واقيو غبوسه المسادا كان غور راسيسوتي دبين كم ببدي جرتي يجو غافس مرتي كجيلان كني رحمة مالين كم سبب نسمالين أدم من قيمة تكبته ترسيسه سوجن المسارة قبوسه أنا اللي شبوه أن إندلا كده بيجي نقابته يجو كون سر دامي تيجي يجو أما سامو موسى مال جرا غافا واقع يوم مال جرا تندبتا سيرا لكم سادا بكونا كرجالا كوزيدة ملا مرات موسى في آرون غرو أدان لفتكم بفمني أكنا جانيا يا واقع يو واقع فورة سنينا ما هندا أتيو نمني توكو يكي والدا غوتو تري كم تاير أدم يو چبو جتي جرات أنا متي كان غافة مو أدم متى ساتي مالي أنا متي جتشور
سيقلتي أنا متي متى كيسانيتي ميتا في الدني جريتين دبتا مجاب أوكي أما سمو دبلتاني يسوس كريستوس متى نساء وجود باتوم أتوس بكونا شنيرتي إسن إجا وإجا إسن أكا إن إجين جلميدا جسنيتو أني جرو إسن التاني ماجد سيقلتي نبني وجه ويد أن دبرتي إلى الهندنو ياد إسات إشي وجين إجير يو إجي كي مرغاسي غفتشيسي وفكي ساباتي غاتي دقني كي غوتوتي غهنميتي دربتمو إرّا كتا دقنا كيتي كيسا توقود أبو سيفوياتي يو أركي كي مرغاسي غفتشيسي وفر مريغاتي دقني كي غوتون غهنميتي غلو إرّا كتا دقنا كيتي كيسا توقود أبو سيفويا جدان Nabu sifoyya jedhan. Kunillee maatos boqonnaa 23 irratti Yesuus Kiristoos maal jedha? Barsiisonni seeraatii fi fariisonni barcumamuu seera ta'aniiru. Kanaafuu waan isaan isinitti himan hundumaa godhaa eegaasii jedha. Eegaasii jedha. Karaa kanan jannata seentan jedheetiin dubbataa jechuudha. Maatos boqonnaa 19 irratti Yesuus Kiristoos maal jedheetiin dubbataa? Akkana jedheen kuno namtichi tokko gara Yesuus dhufee yaa barsiisa jireenya bara argachuu waan gaarii ani gochuu qabu maali jennaan Yesuus ammoo ati maaliif waa'ee gaarii na gaafatta gaariin isa tokkicha qofatu jira ati yoo jireenyatti galuu barbaadde ajajaawwan eegi jedheen abboomota eegi jedheen kanan jannata seenaniin ajaja rabbi eeguudhaan jedheeti Yesuus Kiristoos Yahudaa waan ta'eef jecha inni yookaan warra Yahudotaa keessaa waan ta'eef jecha akkasitti ajajaa jechuu karaa Yahuda karaan seenaniin karaan jannata seenaniin karaa kaminni karaa eessaati yoo jedhame karaa abboomota eeguutiin Yahudota biratti abboomota eeguudhaan namni jannata seenaa jechuudha. Namni jannata seenaa jechuudha. Duuba isa kana jedheetiin achi dabra jechuudha amma achi dabra gara shubahaatti inni kaasee waan tokkotti jechuudha. Kaama inni kaasee wal qabateeti wa in minkum illaa waariduhaa kaana ala rabbika hatman maqdiyya ka jedhe suuraa 19 ata 72 jechuudha. Suuraa 19 ata 71 irratti kan inni dubbate mee banneetii wajjin laal akka inni jedheedhaa miti sunillee dogongora hubatte yaa tibbeessoo dogongora hubatte suuraa Maryam هذا ترباتمي توكو جيتشو تولي تمام أكنا جدا وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا إسن الرانم تقولين إسيسين مالي نفو كان على ربك حتما مقضيا جريتين كدبة كان أفان أرمو الراتي سين مالي نفو كجرو كان إسن الرسين وقو جراني دبة كان سيقالتي ويتسين جراني تياما كان سين جتشون كيس سين جتشو رامد إبدان قبط جتشو رامد كيس سيرو جتشو سنتاني إرى دبروتو تبانما إذا كان يو والكبسيفتات جتة إفهيكا إنجلفا كان سيرت لالو دنديسا but will path overheat it يدا يو كان إبدار دبر مالنا فنجتشون إبدار درب مالنا فنجتشون إذا كان أول كبتين تفسير ابن كثير رحمه الله تعالى سيبانيتين سيدبسو دندا ابن كثير رحمه الله تعالى مال جانيتين دبتاني اختلف في الورود جرا وين دفان ساكن يوكا ورود ججج وكان كيسد ولا بيتو جرا فقال بعضنا لا يدخلها مؤمن سينو جدي غرين سينا جدي ارغسني رب سبحانه وتعالى جنة ور رب صدات سبحانه وتعالى نغا با سيرتين دبته ارغسني غسيكيتين كان جرا ابن كثير رحمه الله تعالى كان جريتين دبته اوكي ايوه مال جرا عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال جري وان منكم الا واردها جتون قال الصراط على جهنم صراطني جهنم الرجرتي مثل حد السيف أكا أرى سيفيتي فتمر الطبقة الأولى كالبرق جماعان قرين جماعان درادا أكا أنقاسوتي دبراني والثانية تكري لما فانا مواكب بيت دبراني جري كانوا هند لكاي وقوي كمال جريتين دبتا ورود جتشون جدا ورود جتشون إر دبرو آجل المرور ورود جتشون إر دبرو آجلتين دبتا جتشون ارغسني عمو مال جدا ابن كثير رحمه الله تعالى ولهذا شواهد في الصحيحين وغيرهما جدا إذا كان في الرجال هدو تجراجل كدرادا سنمو رجاتو كونقابو كيس سينا وما هو نجد مسوني سن رجاتو كلين كابو جيتشون رجاتو كلين كابو رجاني نجرو كمني أكا كيسن سيني أكا جهنم من كيسن سيني دا يوكان إردبرو تتبانا ما كان جدو كان نبي ربي الله عليه الصلاة والسلام اتيكا نسا كان جيتشون غرب راتي نمو فكينيا في سورة كان لارو دندسة سورة دي ديم توقفات بافسدي لا يحزنهم الفزع الأكبر وياك أما ناسون قدال إسان قد سيسو ملايكون نسيسان كنا من كن كوادا سنف قلمي تريرا جدون جدا وياك أما ناسون قدان إسان قد سيسو جد وان توكو سانتين نقاو سقالي إشين أقانو جدا إبدا جانم سقالي إشين أقان إسان أريس سقالي سيد أنقان إساني سيد واللبون إساني جالتو كيستي هفودا جدا جنة كيستي جدشون دبلتا نما سمو ربي سبحانه وتعالى سورة ديقدامي توكو فاتر بافتو كرتي إن الذين سبقت لهم من الحسنى ورّي رقمتي ورّنوا إرّا ملكين إسان فدبرتي إسان سن إشاء الرافقه فمون إشاء الرافقه فمون أين يرّا إبدا جهنم إرّا
ibidda jahannam irraa fageeffamu amma samu suuraa 27 89 irratti nama gaarii dalage mindaa gaarii sana caalutu isaaf jira isaan guyyaa san rifannaa irraa nagaa bahoodhaa jedha waan tokko rifannaan tokkollee isaan hin tuyxuu jechuudha nabi rabbi alayhi salatu wasalam maal jedhanitti dubbatan kun laal sharhu nawawi ala muslim ka jedhu la yadkhulu an-nar insha Allah min ashab al-shajarati ahad min alladhina bay'u tahtaha ibiddan seenu jedhan warroota nabeellaman mukatti jalatti beellaman isaan irraa fuudhe isaan irraa nam tokkolleen seenu jedhan sanirratti al-imam an-nawawi maal jedha was-sahih jedhan dubbiin gaariin anna al-murad bil wurud wuruda kan jedhame sun achitti al-murud ala as-sirat sirata irra dabruudha jedhan dubbiin gaariin isa kana kan lugaanilleen hadiisnillee deeggaruu jechuudha kun gama kanaan gama kaaniin ammoo ka inni dubbate keessa jechuudha ka inni dubbate keessa rabbiin subhaanahu wa ta'ala dura dursee walaqad dhara'na haa ta'u waan warra asin dura rabbiin nama milkaa'uu fi nama milkoomnellee beekuudha sanii wal qabateeti isa sanii wal qabatee rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra jannataa guutuyyuu beeka warra ibiddaalee durumaa beeka maal jedha as keessatti hadiisa kana sirriitti ilaali alqadar lil firyaabi ka jedhu hadiisa 49 maal jedha Imraan Hussein tu jedha namtichi wayidha yaa ergama rabbiidha warri jannataadha warri ibiddaarra ni beekamani jennaan jedhan maaliif dalagnere jennaan dalaga hundinuyyuu laafifamaadha jedhan nabi rabbiidha alayhi salatu wasalam hundinuu laafifamaa jechuu maal jechuudha warri jannataalleen waa warra jannataadha hojjeta ati yoo jannata gaafa duraa rabbiin jannata tibbeesoo waan jannataadha hojjeta jedheetiin beekee jiraate wama rabbi beekee san hojjeta jechuudha waa warra ibiddaa dalagdee jedhee beekee wama san hojjeta waan fuulduratti dhufuudhaaf deemu rabbiin subhaanahu wa ta'ala beekee barreesse jechuudha malee rabbiin murteesse akkana hadalugu tibbeessuun awwal akkana hadalugu jedhe jechuudha miti waan fuuldura maal jedha nabi rabbi alayhi salatu wasalam i'malu fa kullu muyassaru lima khuliqa lahu jan amma ahlu sa'ada warri milki da jedhan fayuyassaruna li'amali ahli sa'ada ودلقا ورا جنات ورا ملكي تيف لا في مان وري هونغو دامو فيسرون لعمل اهل الشقاوه ودلقا ورا هونغو تيف لا في بني جدن سيغلتي وان قدراتي ولك ابدي حديث يدو اتفيد سون غوتو نسا ربي سبحانه وتعالى درسي بيكا جچون كانوا كان سكبراد امو كان براد امو واي ونا كان ولقبتي وان بريفماتي ولقبتيتي ما جاء فارفنان دب سنيتي فكاتا فارفنا بكون فرت مرت يمس اني كونو اني نندفا مرا ما جاء كيسات انا كان تو جاف ميراجل مرا مچافا كيسات انا كان تو جاف مير دبلتا مچاف فرفنا بكون جاتي مسغال مچافا ور جراتون اتجاف من كيس مكان اساني هابلفم اسا ور قجيلو توجين هنچاف منجل jechuun akkana jechuun durumaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala ka beeku nama ta'uun koo utuu hin beekamin iji kee na arge dhaladhee barrii jireenya koo lakkaa'amuu utuu hin jalqabin guyyoonni anaaf yaadaman guutummatti macaafa kee keessatti caafaman jedha macaafa keessatti caafaman jechuun rabbiin dura beekee caafamee jechuudha isa kana wal qabatee rabbiin dura beeka nama jannata seenu nama ibidda seenu kan jedhu bal'inaan itti dhufuu dandeenya macaafa lallabaa keessatti wanti amma jiru isuma dur tureedha wanti si'achi ta'us isuma dur tureedha waaqayyo isuma darbe deebiseen fidaa jedha sigalte kanaafu waaqayyo duraan beeka kana sadii si deebise inshallah kan itti bufnaton okay akka margaa jirutti isdeeqa shan dabaluu fi dirqama kiyya duraan siin dabalede ka deeqa shan fedhii kiyyaan siin dabale kan ammoo akka abbaa murtiitti anas marisaa jiru waan ta'eef dirqama deeqa shanii kun dabalamuu qaba okay tibeesu tuufi okay actually daqiiqa shashan jenne xumurreerraa amma gara diskeeshiniitti du seenne baay'ee gaarii dha yaada. Gaafii daqiiqa shashan haa dabalamtu tibbeessoo homaa rakkisu daqiiqa shashan daballeetiin anillee deebisee hin geessine wannaa jenna. Okay jalqaba dandeettu iddoo amma hin jedhu lakki akkasii miti jedhee waan biraa jedhe mee tasfiirarraa waan tokko isinitti agarsiisee achiin booddee yaada dabalataa kenna. kun Ibn Kathir tasfira isa surah amma jedheetiin jedhu obboleessikiya surah 46 7 9 irratti kenname jechuudha ka kenname asirraa ilaaluu dandeettanii the Quran versus commentary ka jedhu asirraa mul'ata isa san screenshotting goone screenshotting akkasii mul'ataa ture beekamaadha waan ta'eef kun akkuma jiruun normally sumarraa baase gassiqee yaada akkana jedhu qaba and they say okay okay gubbaarra gad dubbisuudhaaf yeroon fida waan ta'eef hedduma isaa qofarratti xiyyeeffachuu barbaadeeti. Okay daqiiqaa waan dhuma taaruuf leetas asirratti kallattiidhaan du'a wajjin heel isuma duuba jiru irraa akka inni kaayetiin jedhu kallattiidhaan lafa kaayaa
fabricated guutuma walitti qabee kenneera waan ta'eef okay anyway isa booda dubbisa ishee booda dubbisa gara asit deeba gara yaada kiyyaatitti macaafa qulqulluu keessatti eeyyee yaadota inni kaa'ee kan akkanuma dubbadha dayyaa kana akkanuma dubbadha yaadota inni kaa'eetiin jedhe waa macaafa qulqulluu keessaa akkuma jiru hin dubbise macaafa qulqulluu keessatti maal jedha macaafni qulqulluun nama hundumaafuu waaqayyo gaarii qofadha kan inni yaadu namni cubbamaan cubbuu isaatiin du'a fala cubbuuti waan inni kenne fala cubbuuti kakuma ofaa keessatti fala cubbuu namni hundinuu horii yookaan ammoo dhiiga akka dhangalaasuuf kenne jechuudha kenneetiin jedhe jechuudha kanaaf kakuma ofaa keessatti ka jiru hundinuu namoota hundumaafuu cubbamaan cubbuu isaarraa akka deebi'u barbaada jala muree maal jedha Hisqeel keessatti namni cubbamaan cubbuu isaatiin akka du'u hin barbaadu jedha booda beeka gaafiitiin gaafii dhufan itti waan deebinuuf hin barbaadu jedha hunduu cubbuu isaarraa deebi'u jedha dhumarratti mul'ata boqonnaa 22 irratti cubbamaan cubbuu isaatiin itti hafuufu akkasumas immoo qajeelaan qajeelummaa isaatiin itti hafuufu jedhama haga sanitti nama hundumaafuu araara jechuudha araara jechuudha nama hundumaafuu ka jiru kanaaf gaafii yaada amma macaafa qulqulluu ibsaa deemteetti jechuudha namni rabbiin uume kamuu jireenya haa qabaatuuf durumayyuu samitti gaafa uume haa badaniif haa wallolaniif diinummaa isaan jidduutti buusuudhaaf miti rabbiin kaume hunduu nagaadhaan haa jiraataniif gaafa qajeelfama kennuuf illee kanarraa nyaatiin gaafa nyaatte du'a duuta jedheen rabbiin wanti inni jedhe dhugaa gaaf kanarraa nyaattan hin duutu eeyyee du'aniiran du'a maalii du'anii du'a hafuuraati du'a kana gara jireenyaatti fiduu ka danda'u rabbi isuma mataa isaati jechuudha qullaa isaanii uffise kanneen ragaa macaafa qulqulluu akkuma sila dubbataa ture Kiristoos anaan ala ka jiru hundinuu du'aadha jedha Kiristoositti nama qabatee jiraatutu jireenya keessa jira duuti karaa nama tokkoo dhufe karaa Addaam jireenyi immoo karaa nama tokkoo dhufe karaa Yesuus Kiristoos isa kana uumaa boqonnaa 3:15 irraa si'i dubartitti gidduutti diinummaa buusa jedha diinummaan akka quraan irratti sila dubbifne namoota gidduutti miti kabu'e diinummaan seexanaa fi nama gidduutti kabu'e jechuudha kana jechuun Kiristoos kana yeroo wangeela Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 31 irratti 12:31 irratti kallattiidhaan maal jedhee dubbateetiin jedhe inni hamaan biyya lafaa kana seerratu amma gadi gatama jedhe jechoota kanneen jechoota macaafa qulqulluu waan ta'eef saniif cadhisee afaan waan dubbataa ture isheetti ana qofa dubbise wangeela Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 31 irratti yeroon firdiin biyya lafaa kana amma inni hamaan biyya lafaa kana seerratu amma gadi gatama ani yommuu lafarraa ol kaafamu nama hundumaa ofii kootti nan harkisa kanas do'attamii du'uun akkasirra jiru himutti ture jedha kanaaf kakuma ofaa keessatti eeyyee namni nama biraatiif ittiin gaafatamu cubbamaan cubbuu isaatiin du'uu qaba yoo araara argatee waaqarraa dhiifamni godhameef qofaan alaa kana ta'e jechuudha dhiifamni kun ammootu karaa waan dizaayinii godhe karaa dhangala'uu dhiigaatiin dhiinni kun qulqulluu ka ta'e mudaa kan hin qabne ta'uu qaba. Kanaaf namni namaaf hin dhiyaatu ka jedhame namni hundinuu cubbamaadha yakkeer ulfinni waaqayyo illee isatti hir'ateera waan ta'eef namni namaaf ta'uu hin danda'u. Namni namaaf aarsaa ta'e jechuun maal ta'e waaqa irratti waaqa tolfamaa yookaan immoo waan hamaa godhe jechuudha. Sababni isaa namni qulqulluun hin jiru waan ta'eef. Kiristoos garuu cubbutu irraa dhabame malee qulqulluu mudaa takkatti illee hin qabne ture. Mudaa takkatti illee hin qabne ture. Kanaaf Kiristoos aarsaa dhala namaatiif ta'e ka jennu eeyyama ofiitiin fedha abbaa raawwatee dhalli namaa gara jireenyaatti deebi'uudhaaf kana ta'e. Hin ta'u sun ka jedhame achitti nu biratti hin ta'a eebbifama. Itti fufi. Tibeesso, okay, daqiiqaan kee dhumatee jira. Amma Awwal Qaasim daqiiqaan keeti. Awwal nagaa maasin bira. Daqiiqaa tokko naa kennitu usaas itti deebitu. Mana fincaa'ee dhagee dhufa. Daqiiqaa takka. Bishaan dhugaa ture waan ta'eef kalee widdi. Bishaan irra widdi dadda fidu ga'e. Awwaal waan isin dhugaan eegaan deebi'a. Ustaz, atiku bishaan haaduu deeqaa takkiti san. Abshir, homaa rakkisu. Deeqaa takkiti keessa bishaan dhugee adeemu. Yoo deemuu baate immoo. Isin daqiiqaa qaba jennaan daqiiqaa qabu jirtanii laa hin qabin abbo. Beekadhaan. Ana wala dubbiin kabbaatiin arjaa qopheeffadhu. Daqiiqaa takkanaa qaba jennaan daqiiqaa takkanaa qaba jettanii isaa. Isin dura golfisiisa. Daqiiqaa takka qaba jennaan daqiiqaa takka qabdanii.
Mahal godhee. Lama jedhanii godhaa barra koo qabu yoo dhumattellee daqiiqaa isaanii rimaa qannasaa. Daqiiqaan teessan tun hin fiigdi jibbo. Laa marii isaa dheeraa goota marii ajaa'ibaa goota hedduu namatti tola. Walaa hedduu namatti tola. Bal'aa ture osoo silaa kanarra caalaa bal'attee illee gaariidha. Biyya deebi'ee jira. Sakanni isaa dhumatu okee daqiiqaa kana kennaa jedhee. Itti fufaa. Dhugu bishaan as qabbaneessime. Okee wal. Okay. Awwal kaasimella. Qaa achi garagalfadhame yoo jalqabaa isinin jedhe jalqabaa. Ayyee jalqabaa. Bismillah. Ayyee waa'ee aarsaatiin wal qabateeti aarsaan waan guddaadha jechuu jira tibbeessoon aarsaan waan guddaa yaachisaadha miti. Hosea boqonnaa jaha lakkoofsa jaha irratti ani araaraan fedha malee aarsaa hin fedhuutii jedha. Aarsaa gubamu caalaa waaqa beekuu nan fedha jedha. Rabbiin isa beeku araara isaadhaa aarsaa jechuun durumaa wanni itti fedhamee fi rabbiin akka namni isa beekuuf malee rabbiin hin nyaatu inni guubar. Rabbiin aarsaa fedhaa aarsaa malee hin ta'u cubbuun ka jedhamu kun waan sobaati waan sirriidhaati miti. Faarfannaa boqonnaa 40 irratti ati aarsaa fi kennaa hin feene gurra koo goruu naabanteerta aarsaa gubamuu fi aarsaa cubbuu ati hin barbaanne jedha. Rabbiin barbaadee osoo hin taane si galtee aarsaa cubbuu wama kannii osoo hin taane rabbiin akka namni isa beeku akka gara aarsaatiin isatti kalaan barbaadee jechuudha. Milkiyaas boqonnaa jaarratti ani maaliinan fuula waaqayyo dura dhufee fuula waaqaa ol gubbaa jiru duratti sagada. Ani aarsaa gubamuun jabbii waggaa tokkootiin fuula isaa duratti dhiyaadhuu jedha. Laa hin danda'amu kun. Waaqayyo korbeeyyii hoolaa kuma hedduutti zayitii laga kuma 10tti ni gammada hin gammadu. Ani ilmoo koo hangafa sababii akka kootiif sababii lubbuu kootiitiif dhala garaa koo aarsaa dhiyeessu hin fayyadu kunis. Yaa nama inni waan gaarii si argisiiseera waaqayyo maal sirraa barbaada? Murtii qajeelaa kennuu fi araara jaalachuu akka ati gad uf qabdee waaqa kee wajjin deemtu sirraa barbaada miti jedha. Rabbiin subhaanahu ta'ala tole jechuudha malee wanni sirraa barbaadu rabbiin aarsaa nyaataa fi miti dhugaatii fi miti wanni rabbiin namarraa barbaadu. Si galtee dabalataan amma samoo Ermiyaas boqonnaa jaarratti waaqayyo akkana jedhe karaa qaxxaamuraa irra dhaabbadhaati ilaala daandii durii yaafadha karaan gaariin garam akka jiru gaafadhaati irra deema lubbuu keessaniif boqonnaa hin argattuuti isin garuu nu isarra hin deemnu jettanii jedhee ergasanii maal jedha ixaanni biyya ishee baati dhufu yookaan qayyii biyya fagootii dhufu maal na fayyadaa jedha. Aarsaan keessan kan gubamu fudhatama hin qabu. Maaliif fudhatama hin qabne? Isaan waan rabbiin hin beekneef jecha. Aarsaan cubbuu wamaafni kunniin guutuun isaatu mataan isaatu bakka itti godhamu qaba. Aarsaan saatii kanatti barsa aarsaan maan hin jiru. Yesuus hin durayyuu hin jiru bara. Haga manni qulqullummaadhaa kan lammaffaadhaa haga ijaarame Yesuus hin durayyuu hin jiru. Badeetiin jira. Dur irraayyuu kaasee jechuudha. Faarfannaa boqonnaa 51 irratti ati aarsatti hin gammaddu malee silaa nan dhiyeessa ture. Aarsa gumattu hin gammaddu. Aarsaa waaqni fudhatu hafuura cabaadhaa jedha. Yaa waaqati garaa cabaa fi kan gaabbu hin tuuffattu jedha. Ati gara rabbii deebi'u rabbii kan keetti deebi'uudha wanni rabbiin sirra jaalatu malee ati aarsaa dhiyeessuudhaaf miti jechuudha. Kanarra waan baay'ee jira. Rabbiin subhaanahu ta'ala quraana keessa suuraa 22 irratti jechuudha. Suuraa 22 irratti akkana jedheetiin dubbata. suuraa lakkoofsa 36 irratti walbudna ja'alnaaha lakum min shaa'irillah wareega si wareegdanii ja'alnaaha lakum min shaa'irillah jechuun beeladoota wareega kaabaa mallattoolee rabbii irraa isiniif goonee jedha. Akkana jechuun rabbiin nyaataaf osoo hin taane rabbiin subhaanahu wa ta'ala mallattoolee isaaf tole jechuudha. Foon isaaniitii fi dhiigni isaanii rabbiin bira hin ga'u. Garuu sodaa rabbii kan isin biraa ta'etu isa bira ga'a jedha. Aarsaan waa yaachisaadhaa miti rabbiin kan hin barbaannellee aarsaan haa dhiyeessaallee jedhee waan akkasiidhaa hin dubbanne jechuudha. Kan biraadhaa immoo bakka kanatti waan si dhiyeessuu barbaadu jira waan ati dubbatte san irraa jechuudha. Waan duratti ati dubbatte san irraa waan si dhiyeessitu jira jechuudha. Macaafa duratti waan ati dubbatte rabbiin nama jallisa uumamu kan jedhuun ijoolleen sun roobee boqonnaa 9 irratti ijoolleen sun otoo hin dhalatin isaan keessaas tokkollee gaarii yookiis hamaa otoo hin godhin akeekifoonnaa waaqayyo dhaabbata akka ta'u namni sun dhalatin osoo wannan jedhin osoo dhalatin yu rabbiin fo'ata ka barbaade fo'ata ka maal godhu barbaadaa jedha akka waamicha isaatitti malee akka gocha namaatti akka hin taane beeksisuudhaaf inni hangafni isa qutisuudhaaf in hojjeta jedhamee haadha isaaniitti himamee ture jedha akkuma caafame ani Yaaqoob nan jaalade isaa garuu nan jibbe jedhee jedha akkana jechuun osoo hin dhalatin dura rabbiin abbaa barbaade filan Phaawulosiyyuu uumama biyya lafaa dura nu filate jedhaami uumama biyya lafaa dura nu filatee jedha bar Efesoon boqonnaa 1 lakkoofsa 4 irratti jechuudha Roomee irratti maal jedha
رومي رت مال جريتين دبتا إيجا إني نما بربادو فرارن غدا نما بربادو سمتا جبه سين غدا جد نما بربادو أرارن غدا درات ربين أرارا كبابر بادف غدا جد أبابر بادف غدا جد كان غدا براد أمو وانتو تدبت كيسا وني دبي سيكنو واي نبي محمد عليه الصلاة والسلام برا سونغي واتي كوسي سيتوكا سونيس مالي دا جنان واي جلسوتي ربي سبحانه وتعالى أين جلسا كجد ربي كان جلسو سورة لما فارت آتا ديدا مجارت رقمت ربين بوكس تاتي وان إشياء رقود دادا فكين يتاسون سالفة تجري مال جراكي الرتي كانان نموت باي جلسة نموت باي اسكجلج فينشلتو تمالي كم برا تين جلسو جل فينشلتو تمالي سرت أرجو جرتاسا ربين فينشلتو تقو فتين جلس مالي جلسة نمال أفاكاسيتي وانا جرامي كم برا دامو وانا ما تدبت نبي محمد عليه الصلاة والسلام أراري قدامي كنجتو أراري قدامي جل نبيوتا هندو ما قدام شبو دامي تامو شبو سنتاني نبيوتا كرارا قدامو وانت تكو دغونغورا تكتا كرا ارغمتو اك چوبوت دبتم فكين يم نبي الله ابراهيم سوره كود افرفا تفرتمي توكو ربي كي چوبوك يناف دي سيجن چوبوك يا غوفتا كي انا فاداف كي يافي نافار ارامي جدي دبت نم هندا هاد افباك يا في الارارم جديتين دبت لا اله الا الله دايكاني انت كاتي ايه ديكا تكتي دي بيسو قبل ها قبل كتسو قبل ديكا تكتي دي بيسو قبل توفا لا كا ونا دي مسمو كما ده فنجاني دي اوكي ماري كان فكاتا واخر دعوانا سلا وسو برباد وسو ونا وسو فدكياتي سلا كا وانتو تكنيني رت ديبي كنوبجچا وانتو تاني كاكاسه كنينا كسر سوبجچا وسو ديكا شنشان ايرا دي سلا ادودا سنجد علاكي يو فد وانا انديني اوكي لا غافچو كسن بري ده اسس غافچو كبا تبس يا سيلچو عمل غاري وا قبدنيف ديكا شن سيده enggak yaadota amma yaada waliigalaa ka'eera generally amma bifa gaafiitiin wali qabna biraa kan kaaneef yeroo ta'an marii biraa samariisuuf daqiiqaa sasseetii qofa digan okay xumurishi waluma faana dhumara dubbadha xumura okay ustaada wal daqiiqaa san walumatti fixadha bakka amma waluma fayyadamaa xumura daqiiqaa sasseetii kaamera chigirgalchi baraagi sila wanto tayni dubbate sanitti deebi kennu dirqama waan naati ta'e ayya sanatti baga la ustaz amma lala in dubbattani koy amma daqiiqa shan amma illee deebine daqiiqa sadi an planned dha jechuudha ka jalqaba dubbanneen irraa garagara deebiti uduu gabaabsine baay'ee natti tolan sa'aatii 5 walakkaa ta'eera amma akkuma isiniin jedhu ani Itoophiyaa keessa jira. Waan nyaanne ta'ee si wajjin haasa'u jira abshiri. No suniif daa'imman distarbii gochuun xiqqoo garagara. Akkasaan beekaa sammuu godhee beekaa shanii dhumaati. Wali qabaati daqiiqaa 5 xumuraa godhaati wanna jedha gara xumuraatti deemna. Itti fufaa. Ayya daqiiqaa 5 naa kenna itti qoosiidha deebii wantoota kanatti deebisuu na barbaachisa waan ta'eef. Xumuraati kun ka xumuraati jechuudha kun. Akkana jedheetiin dubbata rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyi Allah Ibraahiimiin suuraa 14 41 irratti naaf araaramii jedha Ibraahim alayhi salaam. Dabalataan ammas ammoo nabiyyi Allah Huud alayhi salaam akkana jedha suuraa 11 irratti wa illaa tagfir lii nuuhis akkana jedhee jedha ati yoo ati naaf araaramtee rahmatas naaf hin godhin warra hongan irraa ta'a jedhan. Araara isaan maal jedhan nabiyyi Allah Nuuh alayhi salaam waan biraa balleessee miti yaa rabbi mucaa kiyya nagaa naa baasi. Cubbuun nabiyyoota nabi Muhammad alayhi salatu wasalam cubbuu hojjetaniidha miti wanni isaan hojjetan maalidha wanti isaan hojjetan nabi Muhammad alayhi salatu wasalam waan biraa osoo hin taane munaafiqtootaaf guyyaa lola tabuukiidha hayyamaniif dogongoraan hayyaman isa sana ammoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala irratti komateeni jechuudha. Ammas ammoo suuraa qasasirra suura 28 fa'aata suura 28 fa'aata kudha jaarratti nabiyyi Allah Muusaa alayhi salaam fagfilli Muusaan alayhi salaam ni jedha yaa rabbi naaf araaram jedhe innis isaaf araaramee jedha. يا رب نافر أرم جريتين كعته كعته جتشون كنا ملء لك هدوب سورة سادرة نبي الله داود عليه السلام أتي دي ما يفور رتي يا رب نافر أرم جري فاستغفر ربه إني أرارم ربي سار ربر بعده داود سني جري جرا كون أرجو جرتام تيسا داود عليه السلام أرارم ربي ربر بعده ربين أرارم في جتشون سورة كبيرة رتي لك سمتي آية أو تدو كيس جرا نبي الله داود عليه السلام موسى عليه السلام كنون دسات وكانت تني ديمني جتشون إذا كان جتشون مال جتشون إذا كان جتشون نبيوني وانتوتا دغونغورا تيكوتو اكا ذنبي تلكان اذا كان رب سبحانه وتعالى صدركا ثاني الفور غوتو كل سوداف جچ ربي نساني فرارم نجري دبت مال نبيوني چوبو حجتني تيمتي جچو كان براد امو كات دبت سن دكا دونغاتون يوكان مو دكا ون دكا تو كلن جدو سني
dhakaa dhungatuun ka jedhu illee jiru cubbuu namaa dhiisa ka jedhu rukni lama roga lamaan tuquunii maasiyaa namarraa harcaasa kan jedhu kun hojii gaariidha. Hojii gaggaarii wudu'a waddaachuun salaatuun waan rabbiin siin jedhe raawwachuun waan rabbiin siin jedhe geessuun wantoonni akkanaa kunin cubbuu nurraa harcaasa sababa cubbuudhaa ta'a jechuudha. Akkuma kun amma macaafa keessatti cuuphaa cubbuudhaa jedhamee itti yaamamu. Bishaan jala cuuphuu waan biraati miti bishaanuma jala cuuphu. Laakiin ammoo sababa cubbuutiif jecha godhama akka مجرد مسنجيجو كون ربي سبحانه وتعالى دبته مال جرا ولتك أبي ربي سبحانه وتعالى دلقالين جعارين جرا سورة كره تكفات دباكو دافور رتي دلقالين جعارين تولتوان هم تو ندم سيسوجر واني غاريو وجت هم تو سردم سيزان سلاني جمعان رمضان كنون دسا صلاة الكني صلاتون أكسم الله كعبار نانون كنون دسا دا چبو ربي دا چبو وان سرادي كودا جيچو چبو وان سرادي كودا جيچو غما براتين وانتي ياچي سان كاني دبته كيس نبي محمد عليه الصلاه والسلام غره ديمن بيك وجره دبته لا اكسي دامي تسوني اكسي دامي قل ما كنت بدعا من الرسل سورة فرتمي جافا آتا سقالي رتي أن انتاني بدعا من الرسل جلقبا إرقمتو تانتاني وان نتي دلقم وان سن دلقم اللين بيكو أني وان نتي بيكسا قد مالين وردو فوجدا نبي محمد عليه الصلاة والسلام أكاد جد إجدان وان نتي بيكسا وانو فيك إيا وان تود أبديم أكم الدعاء أكمتا وان جرو دنياتي والقبة تغيزتو سيقالتي ابن كثير رحمه الله تعالى دراتي بانو دابيالات ترتقروا أنا تسيبنا أنا تسيبن مال جر وما أدري ما يفعل بي ولا بكم جتشون ابن عباس رضي الله تعالى نزل بعدها أتشبو دمبو إلي يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك ربي نكسا أرارمي وهند كسا ديسي أكا جنة سينا أتشبو دمبو إجرا كنافو آينتم منسوخة دا جدا قرين ساني دا قتادان فاتح سنفاتي إنها منسوخة من قوله ليغفر لك الله كنام من السخم تجرا يوكان إن شارمتك جرين دبا تنجر سنير رقرو سنيميت سنير دبين قارين مالي دا دبين قارين نبي ربي دا عليه الصلاة والسلام نبي ربي دا عليه الصلاة والسلام جنة كيس جراتشو ساني بيكني جيران ما يفعل بي ولا بكم جاتشون في الدنيا دنيا كيست أخرج كما أخرجت الأنبياء نبيون كبافا من بافا ممو إن أجيفا ممو أكم نبيون درج أجيفا من أمتك يكنا إسنين تتمو إسنين تتو أكم ربي سنقول أجاتشو هم بيكو جد إجاتشون سيقالتي وهذا القول هو الذي عول عليه ابن جرير جتشي ابن جرير الرتر كتيسا كان وأنه لا يجوز غيره جتشي برادا إنما يمدند أمو يبكا كانت تجرى سيقالتي جتشي برادا إنما يمدند أمو جرى ابن كثير رحمه الله تعالى بكى أتبان وداف يا لا تنترتي يجون نبي ربي عليه الصلاة والسلام كنا أرجو جتا سلسلة صحيحة كيستي سنة الكبرى حديثكم سقالي لبتوكو في صدمي سقالي رد النبي في الجنة نبيين جنة كيس جراجل سيقالتي أما نبي ربي عليه الصلاة والسلام حديثا كان كيس حديث سيء أرجو جرتامي تيس السيء الجامع كما تربى لبتوكو في كل سديد نبي ربي عليه الصلاة والسلام وأنا أول من يفتح له باب الجنة أني جلقبا نما بلبل جنة أصابا نمتو جران سيقالتي نما جلقبا بلبل جنة أصابا نمتو يجو ولقد ذرأنا كدية سنة مو رب جهنم في نموت باي ومجرك جدو يعناهم لها إسان كوبيسيان كوبيسيني جرا غافو نوكا ورأي بالداراتان وجي ورأي بالداكا دلقا أكدا لقى نسوبيكم نجت رب سبحانه وتعالى أكذا ريتنهم وبأمل أهلها يعملون دلقا ورأي بالداد لقى نجتشو سيقالتي أكا كان بفكان هبات وجتشو رافي وانتوني برالك أنه دوبة جرا إن شاء الله الرباعية سارة دي بسيتين جرا إذا كان مو بإذن الله بودرت وانا جناس كيف أديتين جرا تولي أما قرب جاكم بلوت تقريبنا يو تمرتن قرب تمرات ديميران تيف دايقا شنكر ما دبنيتين جن تولي جلقوا برنيت تولي إرمياس بقولنا جالا كوبس قد جار راكاسان أما سواك أيو إسن سبا ساتي دبتي gara karaatti as baatii ilaala daandiin inni durii karaan inni ba'eessun amma eessa jira jedhaatii gaafadha boqonnaa akka argattaniif karicharraa deemaa jedhee isaan garuu lakkii nu isarran deemnu jedhan maalidha karaan kun isa qaa'eliif aabel uumaa boqonnaa 4 irratti gara waaqayyootti deebi'uudhaaf yookaan immoo aarsaa dhiyeessanidha aarsaan barbaadu jedhe obboleessi kaasaa ture eeyyee aarsaa miti kan inni barbaadu jireenya yookaan ammoo amantii dhugaa irraa kaka'e aarsaa dhiyaatudha malee aarsaa miti ka garaasa quubsu. Garuu gaafa jalqaba qaa'el yeroo Abeliif qaa'el yeroo uumaa boqonnaa 4 irratti dhiyeessani asirratti ilaaltu Abel immoo hoolota isaa keessaa warra duraa dhalatan qaala qalee cooma isaa aarsaa dhiyeesse. Waaqayyo gara aarsaa isaatti ilaala. Karaan inni durii inni jedhame karaa ittiin waaqayyoon walitti araaramuudhaaf aarsaa dhiyaatu karaa oolicha qalameeti. Kanaaf Kiristoos gaafa dhufu maal jedhee dubbate? Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 irratti maal jedhee dubbate? Yesuus deebisee karichi dhugaan jireenyi ana. Anaan yoo ta'e malee
eenyullee gara jireenyaatti gara abbaatti nufu jedhe. Kanaaf karaa inni durii namoonni barbaaduu qaban karaa itti waaqayyo gogaa yookaan ammoo isa nama qullaa ture uffisuudhaaf gogaatti uffisedha. Gogaan sun immoo maalirraa akka dhufe hoolaa isa qalamerraa akka dhufe. Kanaaf karaan dur irra deeman fakkeenya boqonnaan argattu ka jedhu Kiristoos kallattiidhaan boqonnaan argattu ka jedhu isa yeroo dubbatu wangeela Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 28 irraa akkana jedha 28 irraa Yesuus itti fufee isin warri dhamaataniitti dadhabdan ba'aan kan isinitti ulfaate hundinuu gara kootti kottaa an boqonnaa isiniif kennaa jedha. Boqonnaa kan kennu karicha irra deemaa boqonnaa argattu ka jedhu karichi sun eenyu Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Isarra deemu maal namaa kenna? Boqonnaa namaa kenna. Kanaaf namni hundinuu garri inni itti deebi'uu qabu karaa durarraa kaame san kan namni gara isaatti akka deebi'uuf Waaqayyo karoorse san itti deebi'uu qaba jechuudha. Isaan ala jireenyi hin jiru, isaan ala karaan dhugaan gara nama deebisuu hin jiru jechuudha. Kanaaf yaadni obboleessi koo kaasaa ture dhimma aarsaa wajjin wal qabatee Waaqayyo an aarsatti hin gammadu jedhee kan inni dubbate eeyyee aarsaa miti. Fakkeenyaaf yaada jalqaba dubbate wayii irra deebi'ee dubbadha. Akkanumaan nu duuteksi mudhine waan dubbataa tureef. Fakkeenyaaf wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 24 irratti waan Kiristoos isaaniin jedhe. Cubbuu keessaniin akka duutan isinitti himeera. Aneenyu akka ta'e beektanii yoo amanuu dhabaattanidha. Poointiin guddaan. Lamin karaan fayyinaa, karaan jireenyaa kan irra deemuudhaan boqonnaa argatan isa Yesuus Kiristoos qofaadha waan ta'eef. Kana isatu dubbata. Amanuu yoo baattan maal hin taatan jedheen. Yoo amanuu dhabaattan cubbuu keessanii duutu jedheen. Isaaniin jedhe. Kanaaf cubbuu namootaatiin du'a jechuudha hundinuu. Yoo gara karaa sanii dhufe. Yoo gara karaa sanii dhufe maal hin taane boqonnaan argan. Yoo Kiristoosin sababni cubbuu namoota maaltu ta'e? Sagaleen kun jiru? Ittuufiin jira tibeessutu. Sagaleen kun jiru? Okay. Na bira isaa godhee ture waan ta'eef. Kanaaf gara karaatti ba'aa isa jette exactly isa karaa ta'e karaa isa Yesuus Kiristoos isa mul'isu. Kanaaf Yohaannis maal jedhe gaafa sarge ilaa hoolaa Waaqayyoo isa cubbuu biyya lafaa irraa fuudhu jedhe. Ammallee irra deebi'ee dubbadha dubbii kana. Maal jettee nuuf addaamiin wanti walitti hin fidu jiru. Wanti walitti nu fidu hin jiru jettee nu dhaala addaamiin irraa dhalannee dhufnedha. Karaa isaatiin odoo inni achi ba'uu baate edeniin keessatti illee haa ta'u meeqa lafarratti eessatti uumamee san maal naan jette lafarrallee haa ta'u samiirrallee haa ta'u lafa inni jiraate sanii gabbaas isin gidduutti diinummaa uumne ka jedhe waan maal ta'eef waan cubbuun hojjetameef. Sababa san gaalaa sanii nullee hadha lafarratti wal ajjeesaa wal jibbaa dhiiga dhangalaasaa jira. Akki hadha namni addunyaa kanarratti jiru akka waan itti barbaadu miti. Yoo kun ka waan itti gammadu ta'e isin akka turtaniif lafarra akka turtaniif yoo kun ka waan hadha akki uumamni wal godhaaru akki namni wal godhaaru kun waan fedhu yoo ka ta'u ta'e dhugamaan waanni waaqa maaliiti jechuudha waaqa jeequmsaati. Waanni ka barbaadu waaqa nagaa akka ta'u uumamni hundinuu jaalalaan wajjin akka jiraatuuf. Kanaaf waliigalatti yaadota ati kaafte hundinuu macaa qulqulluurra kan lallabde baay'isawee macaa qulqulluurra ammootu deebii sii kennaa deebii boodallee itti kennuu dandeenya tokko oduu nagaafate tokko irra dubbanna waa hundaafuu eebbifamii xumureeraan. Gaaffii lama ta'e warra keessaatiin dhuftee jira. Tanuma qofa isin gaafadhee hin cufamu. Okay, gaaffii duraa tibeessoo gaafatamaa tibeessoo. Isin gaafachuu irraa daqiiqaa 10tu jira. Sa'aatii 12 ta'uudhaaf daqiiqaa 10 nu kennitu gaaffiidhaaf. Gaaffii deebiidhaaf jechuun nama galchuu qaba. Nama galchuu shan hin ga'u. Ani isa gaafachuu inni na gaafachuu jechuudha malee. Bakka si wal gaafadhaa. Shan illee ote. Kudhan nu qabaati. Ani kudhan isa gaafadhaan illee daqiiqaa 10 hin dhaabdan daqiiqaan dhaabdan. Kudhan itti fayyadamne keessa inni illee ani illee 10 fayyadamee keessa. Kudhan walumaa galatti anaaf siifillee 10. Shan jechuudha. Uduu amma daqiiqaa kana muluu dheeressuu baannee. Okay. Shan yoo haa ta'u. Yaa daqiiqaa 10 jedhee ture. Daqiiqaan 5 gaa sababni isaa just overii deemaara waan ta'eef. Dhiifama. Uduu sa'aatii itti dabaluu baannee silaa 10 hin gaa ture. Sanuma 5 maan xumurisiif kennaa. 5 maa ta'u mara kun qabu. Ustaadha Rabachi garagalchaati. Tibeessoo gaaffii gaafadhu ture. Okay, eshi. Gaafiin jalqabaa si gaafadhu.
namoota irra caala jinnootaaf namoota keessaa irra caalaa isaanii jennamiif isaan uumne jedha. Akka yeroo baay'ee ammoo jettanii jennutti namni hundinuu musliimaaf yookaan ammoo jalqaba musliimummaa irra dhalataa jettanii barsiiftan. Yoo akkas ka ta'u ta'e namoota jinnootaa fi namoota jennamiif uumne yoo ka ta'u ta'e uummanni namoonni musliimaa jalqaba jiran jennamiif uumaman jechuudha. Isarratti akkamii hubattan kana? Gaarii. Inni kun beekumsa Rabbii keessa subhaanahu wa ta'ala. Jalqaba uumamaadhaa osoo hin taane beekumsa Rabbii keessa waan jiru. Jahannamiif uumnee wagguu jedhu lahum quluubun jedha sii galtee. Gaafa uumamu osoo hin taane kun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala duruma dursee gaafuma uumu nama hundaa gaafuma uumu jahannamiif qopheessuudha. Ebalu jahannamiin seena ebalu ammoo jannata seena jedhee hunda isaatuun beekaan. Sii galtee gaafsan osuma beeku Rabbiin uumeedha. Hunda isaaniitu Rabbiin osuma beeku uume kanaaf Rabbiin maal jedhe jarasaniin warra qalbii qaban qalbiitiin hin dhageenye qaba warra gurra qaban hin dhageenye warra wanna afaan wan ija qaban ka ijaan dhugaan argine jedhaan. Naa deebi'eera. Yaaduma gabaabaadha. Dikko akkasuma jettan hintii argadhe naaba maaliif sa'aatii baay'ee irra jechuun barbaadu waan ta'eef. Okay, nabiyyiin maal jettee fi cubbuun isaanii dhiifameeraa fi yaada jedhu dubbattanii turtan. Cubbuun isaanii dhiifameera kan jedhu dubbattanii turtan. Garuu hadiisa Sayyid Bukaarii 63 duwwaa 7 irratti yoo dhiqqaate si'a 70 ol guyyatti akka inni jecha dhiifamaa dubbatu. Deebitee ammootu akka Aishaan Jeessaayii Musliim 27 duwwaa 7 irratti ammootu si'a 100 ol jetti isheen immoo yeroo dubbattu. Kana ka jedhaniif yoo dhiifameefii jiraata jedhame akkamitti kana jechuu danda'e. Gaafiin kanarraa walitti dabaltanii jettanii isin amma fayyineerra yookaan ammootu jennata ni gala jettanii amantu kanneen walumaa qaban adeemsa. Kan duraatiin wal qabateetti nabi Rabbiidhaa sallama Aishaaf deebisanii jiran gaafii kana fakkaatu gaafatee jennaan ani gabricha Rabbi isaa dhagalateeffatu ta'uu jedhan. Dabalataan hadiis ati jettu sanirra jalqaban dubbisni malee wa innahu la yugaanu ala qalbii. Qalbii kiyyarraa wagguu waa dhufaniitiin jedhan dhufuu jechuuni waan akka jechuuni gaflaa uumamu kan yoo dhufe saniif araarama gaafadhaa jedhan nabi Rabbi. Gaflaa maal jechuun sorry gaflaa jechuun maal gaflaa jechuun nabi Rabbiidhaa alayhi salaam fakkeenyaaf amma ibaadatti mirkaanuu uumamu jechuudha. Wa innahu la yugaanu ala qalbii jechuun qalbii kiyyarra waa dhufan jechuun akkanumatti wanni wayi qalbii keessa wayaatee jette nabi Rabbiidhaa sallam sanuma araarama gaafatan malee takkaa cubbuu hojjetanii beekan. Tole naa gale ishi. Yookaan daguufaa wantoota akkana kanni wanni nabi Rabbiidhaa sallam irraa araarama gaafatan jechuudha. Hadiisuma san keessatti hin dubbifne malee akkasuma jedha. No rakkina qaba yaada isaa argadheera yaada isin jettaniif. Inni jalqabaa waa yaa rakkina qabu ana akkuma deebinaa dhagayeera garuu akkamitti akka fudhadhanatu beekaa dhaan waan barbaadu sin argadheera. Kalama faadhaa siif hin deebifne immoo kalama faadhaa siif hin deebifne. Isin galtanittanii jannata galuudhaaf rabbii qabdanii akka jettu jannatan galla ani akka kanatti akka jiru kanatti du'ee jennan laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah jedha nabiyyoota tamanatti du'ee osoo amanu du'ee jennan jannatan seen. Laakiin ammoo walciyaadu billaa karaa kanarraa godhee kufri irra duunaa yookaan kiristaana taanaa yahudaa taanaa ammoo hin seenu. Okay. Rabbiin nama fedheef kennaa nama fedheef kana jedha waa akkas jedhu amma namni muslima ta'e tokko jannatan gala ka jedhuuf mee daqiiqaa na dhaaba ragaa akkasii na kennuu dandeetta yeroo laata moo ibsuma. Si kennee jira dura jalqaba dubbadheetiin ture naggeeffanne malee. Itti fufaa ishii. Namni qullaa ta'ee ammallee si kennu walii rakkina qabu itti dhiisa bakka namni qullaa ta'ee akkuma kan macaafa qulqulluu erga cubbuu hojjetee qullaa ta'ee jettaniittan qullaa ta'ee jennee walii galleera. Qullaa ta'e kana an uffata gubbaadhaa gabbuuse jennaan lakki yoo san imitii gubbaarraa yeroo lafa ture jettan. So yeroo san qullaa erga taan ta'anii maal godhe rabbiin nama qullaa ture kan. Baala ofitti maxxansanii erga sanii rabbiin gabbuuse. Baaluma saniin gabbuuse baalumatti uffata saniin gabbuuse jechuudha. Maal egaa baala ofitti maxxansan sanumaan gabbuuse rabbiin. Gabbuuse gaafa jettan. Gabbuuse gaafa jettan. Gara dachiitii. Lafarratti uumame moo namni samiirratti uumame namni. Namni lafa samiirratti uumame. Samiirratti uumame samiirra gabbuuse. Okay, kanaaf qullaa ta'ee munni laachuma keessa jira achi keessaa gabbu'e jechuudha. Akkasimi? Eeshi, Rabbi yoo feene. Wasii deebisee jedhati mun. Tadhumaa. Rabbiin yoo feene nama qajeelaa gochuu hin dandeenya. Garuu jinnootaa fi namarraa jahannamiin hin guunna akka jedhu nurratti dhugaa haa ta'uufi jedha. Kanaaf Rabbiin jahannamiin namoota guutuudhaaf malee silaa oduu fedhe nama qajeelaa gochuu hin danda'a jechuudha. Akkasiidhaan miti akka hubattee miti osoo barbaanne silaa lubbuu hundaa'uu qajeeluma siidha ni kennina. Garuu ammoo jecha na biraa gad dhaabbattee jira jedha. Sigaltee ofii keenya kennuu hin dadhabne jechi na biraa gad dhaabbatte na dhageeffadhu kaa.
Jechi na bira gad dhaabbatte jahannamin jinni irraallee namarraallee guunna jechuutu na bira dabree jira jedha. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka dalagaa isaanii taasee nani jedhee dhiise ka jahannamin filate akka azira ka ibidda ka jannata filatillee azira. Osoo ammoo Rabbiin itti seenee ofii isaatii akka makluuqa ofii dhaka golchuu barbaadu taateen jedhe. Roomee boqonnaa sagalii irratti isa wajjinuu akka supheetii jedha namni. Waaqa inni supheedha akka barbaadee kun eenyu isa gaafataadha. Kabajaa qulqulluutti dhufna. Kanaaf walumaa galatti guutuudhaafi jechuudha walii galle itti fufi. Amma gara gaafii itti darbe. Ayyaanatu gaafata. Amma darbaa. Naa jalqaba. Afaan irra deebisa. Ayyee. Dibeesa baay'ee keessa oolee macaafa qulqulluu keessa oolee itti dhufeedha. Ayyee itti fufsiisa ustaazadha. Kun daqiiqaan lakkaa'edha maal jettan ustaaz? La egaa birraa macaafa qudduu sirraa dubbisaa turtee amma isaa macaafa kamanaa itti dhufnaa jettee. Isa kamiin? Macaafa dhiisaa jechuudha. Gaafii amma macaafa qulqulluu wallaahi kammaa gaafii deebii keessatti macaafa qulqulluu itti dhiisaa jedhaan quraana irraa gaafataanii. Ufsiisa dhiisaati ustaazara bisaatti akkam jalaan deemne. Ayyee bismillah rahmaan irrahim. Waaqatu du'ee si fayyise moo namatu du'ee si fayyise tibbeessoo? Guutummaa waaqummaa namummaa keessa ka jiru isatu du'ee na fayyise. Mee maal jetteera naa deebi? Namummaa guutummaan waaqummaa keessa jirutu du'ee na fayyise. Waaqaaf namni illee jiga du'ee si fayyise jechuudha. Okay, gaafii kan keeti. Kanaaf macaafni qulqulluun maal jedhaa? Guutummaan waaqayyummaa namummaa Yesuus Kiristoos keessa jiraate jedha. Kanaaf namummaa isaatiin gaafa du'u namummaa isaa keessa waaqummaan akka jiru ammoo dubbii ifa lafa kaa'uudha. Isatu isa namummaa fi waaqummaa of keessa qabu. Waaqaaf namatu illee du'ee jetta jechuudha walii galatti. Waaqaaf namatu du'ee jetta jechuudha. Waaqaaf namatu du'e isin hin jenne namummaa waaqummaan keessa jirutu du'e jedhe. Waaqummaa wajjin du'e kaa? Namummaa waaqummaan keessa jirutu du'e jechaan si deebisa afaan nan kaayin kaa? Waan si deebisu afaan nan kaayin yaa itti fufu. Tole ta'u. Qaabeel wagguu duratti dubbattu ati qaabeel aarsaa inni korbeessa dhiyeessee jette eessarra jira macaafarraa? Qaabeel moo qaa'el jette? Qaabeel moo qaa'el? Qaabeel jennaan nuti qaa'el. Aabel jedhaan malee qaa'elii miti ka hoolaa dhiyeesse. Okay, ati naa kenne namtichi irraa qeebalame sun akka hoolaa dhiyeesse naa kenne. Eeshi. Daqiiqaa naa dhaabaa ustaas darab bakka ragaa kennuuti. Uumaa boqonnaa afur lakkoofsa afur. No, uumaa boqonnaa afur lakkoofsa afur. Hin barbaachisu. Aabel immoo hoolota isaa keessaa warra duraa dhalatan qalee cooma isaanii aarsaa dhiyeesse. Hoolota. Okay, chuba. Qabuun hin barbaachisu. No, ustaas darab gadhiisa. Yes. Normal. Uumaa boqonnaa afur lakkoofsa afur. Ragaa kennuu jirta waan taateefi. No. Rakkina qabu. Afaan si deebisaa ramaa rakkina qabu. Namtichi irraa qeebalame hoolaa dhiyeessuu isaa siin jedhe namtichi irra didamee siin hin jenne namtichi irraa qeebalame siin jedhe. Isa dhagaa gassi keessi dubbisa. Coom waaqayyo gara Aabelii fi gara qalma isaa faara tolaadhaan ilaalee jira. Okay. Maal korbeessa qalee ka jedhu eessarra jiraayyuu siin jedhe. Maal irra deemee dubbisaan jiru? Aabel immoo hoolota isaa keessaa warra duraa dhalatan qalee cooma isaanii jedha. Okay. Hinga. Ayyee nabiyyoota keessaa nama cubbuu Adam gad qabeetiin barsiise naa kenni nabiyyoota keessaa Yesuus Kiristoos haa ta'u. Yesuus Kiristoos cubbuu Adam barsiisee jira? Adam cubbuu hojjetee hin baata namni jedhe? Okay. Akkana jedha macaafni qulqulluun. Okay. Macaafa qulqulluu irratti Yesuus Kiristoos kan dubbate wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 14 irratti maal jedhee dubbate afaan ofiitiin wangeela Yohaannis boqonnaa 3 14 irraa Museen lafa onaatti keessatti bofa sibiila diimaa muka irratti akka ol fuudhe ilmi namaas immoo akkasuma muka irratti ol hin fuudhama jedhe. Lakkoofsa 15 inni kunis ilma namaatti kan amanu hundinuu jireenya bara bara haa qabaatuuf jedhe. Dura maal keessa ture jechuudha? Kan jireenya bara baraan gaafanne cubbuu Adam barsiisee jira jedhe. Cubbuun dhala namaatti kan dhufe hundinuu Addaamiin irraa dhufe. Roomee boqonnaa 5 lakkoofsa 12 irraa. Addaam irraa dhufe haa jedhuuti. Yesuus barsiisee jira siin jedhe. Waan Addaam barsiisee jira. Ankaa Phaawulosi akkuma Yesuusitti fudhadha. Phaawulos si barsiisa. Ayyee tole. Ati fudhadhu rakkoon qabduuti. Ayyee daqiiqaa maa naa dhaabuu dankaa yeroo akkanatti naa deebisu. Ayyee kabiraadha ammoo ayyeen dhaabina amma itti fufna. Tamam. Ati daa'imman xixiqqoon osoo amma dhalattee amma kana duute jechuudha. Ibidda seenti jannata seenti. Daa'imman hin amanii Yesuus fannifamuu isaatti kan hin amanii. Macaafni qulqulluun waa'ee isaanii innocentidha. Innocent gaafa jedhu waa'ee isaanii akkuma xiqqarsii dubbisee turteeti. Cubbuu jechuun maal jechuudha? Seera irra daddarbuudha. Namni
faarsaa boqonnaa 51 irratti akkuma dubbatu haati tiyya cubbuudhaan na deesse. Okay? Daa'imman xixiqqoonii gaafa har'a dhalattee har'a kana yoo duute ibidda seenti moo jannata seenti? Gabaabsinaa deemu. Okay. Yaa macaa kun waaqayyotu beeka. Deebii gabaabaan ansii deebisi. Akkasinaa deebisi. Akkasinaa deebisi gabaabsiti. Ayyee tole. Hiikaa cubbuu Gaaffii fedha daqiiqaa na jala dhumatu jirti yeroo takka tibbeessu adaraa kan ishee. Ayyee. Maal dubbataan jirtu saal? Haga dubbatu si dhageeffataan turre hambee waga ammaa uuman dubbanne. Laa ragaa waga fidalu na eeggafachaan turre nagaya jechaatiin turte. Okay. Na ibsatu innocentiidha gara kottaa dhufan jedhee. Yeroo takka daqiiqaa na jala dhumatti abboo ustaaza namaa naamni isaa. Itti. Maalummaan daqiiqaa na jala dhumatti. Daqiiqaa na jala bituu jirtani beektani. Okay. Amma kana. Yesuus nama hundaaf du'e moo nama gadiif du'e? Gadhiisaa kaa? Nama isatti amaniif du'e moo nama hundaaf du'e? Eeyyee. Kiristoos fannoo irratti gaafa fannifame addunyaa hundumaaf du'e garuu ka fayyu warratti amane qofa. Ka du'e addunyaa hundumaaf ka itti fayyu garuu warratti amane qofa. Amantiidhaan namni fayyaa jechuu waan keedha. Kana jechuun bu'aan isaa inni du'uun bu'aan qabu jechuu. Okay. Siifillee du'eeraa yoo itti amante warratti amane qofaaf jechuudha. Naaf galeetiin jira tole. Kan biraadha ammoo ati warri Yesuusiin dura ture maaliin fayyan? Amantiidhaan. Amantii wagguu jettu. Amantiidhaan No. Karaa masa amantii jechuun isuma amanee jechuudha. Ayyee naa galee jira, na deebi'ee jira amantiidhaan, maashaallah. Amantii hojiidhaan na deebi'ee jira. Okay. Hojiidhaan hin jenne. Wanni nabiyyootaadha wanni jedhe kanuma. Wassalamu alaikum. Yaa, Ustaz Arab eebbifamaa. Ustaz Arab guddaa galatoomaa. Really, I respect you. Guddaa galatoomaa dhugaa bifa baay'ee bareedaadhaan marii gaggeessine. Yeroo kutaa lammaffaallee akka walitti deebinuu fi nagaan waan inni nu gargaaru dilbataan nu haa ga'u. Akka keetii kan irratti nu haa baay'isu beentee keessaa akka keetii kana tasgabbii qabu kamataan isaa sirrii jiru kana rabbi nu haa baay'isu. Tole akkasii jenna barnoota hedduu bu'aa qabu gama keessa lachuurraa barnoonni kenname hedduu bareeda. Marii bareedaadha wanti qabxiilee itti kakkaafte hundinuu ustaaza wal kakkaasanis hunduu qabxiilee akkaan ijoo waan ta'aniif. Beekumsa rabbi isin haa dabalu isin jedhan jalqaba irratti beekumsa ammoo ka fahamiin keessa jiru ka rabbi innama yatazakkaru ulul albaab jedhe beekta. Eegalee beekumsa akkasii rabbi isin haa dabalu hunda keessanuu si ammoo tibeessa jabaadhu inshaallah fagoo hin jirtu. Qabxii mata duree itti aanus kamisa dhufu ta'ullee baattu sabti yoo rabbi nu laaffise inshaallah. Walitti deebina. Akkasii naaf galatoomaa lafa eebbaarra nu bulaa walitti deebina ustaaz. Sabti kaa keetiin rabbi nu haa baay'isu warra mataan fayyaa kana barbaanna. Okay. Wanni biraa ka jettu gabaabsiti waan mata dhaamatu dhaamatu. Gabaabsee haa jedhu inni waan deemuuf jecha xiqqoo si'an inni turra waan ta'eef waan jettu yoo qabaattee dubbadhuuti bahu dandeessa. Lak isin tura ammana kiyyatti bara nama oduu nagaan jennee hin deemu anillee. Nagaa jedheeni uummata wanna jedhee deema. Saniif naaf eebbifamaa achiin isinillee achumaan itti fufaa walitti deebina ishi waaqayyo hunduma keessanuu isin haa eebbisu. Fayyaa naaf ta'a. Tolee inshaallah biizinillee wantoota inni dubbate irra deebii waan tokko waan kennu jecha. Wantoota inni kaase keessaa waan tokko muraasa wayiidhaa dubbanneetiin biraa dabarra. Wanni sunis maalidhaa kan jedhu inshaallah irratti haasofna jechuudha. Kan biraa tokko isa kana innamas hawuma kafaaratu lil khaxaayaa ka jedhu ruknii lamaan dhungachuun tuquuni kafaaratu lil khaxaayaa jechuuni cubbuu namarraa hayitii kan jedhu isa kanaadha. Isa kana jechuun Nabi Rabbi alayhi salaam dalagaan gaariin jechuudha. Dalagaan gaarii waan shari'aan islaamaadhaa itti ajajjeen jedhama. Dalagaan gaariin waan shari'aan islaamaa itti ajajjeen jedhama jechuudha. Kan biraadha ammoo akkuma dura dubbanne sanii waaqim salaata dhikee ka jennu wantoota inni hafe waan inni dubbate keessaa waan tokko hafe waan muraasa hafe guddoollee miti mee isiisanii baaseetiin yeroo screenshot godheetiin ture isiisan baaseetiin irratti haasaa tole. Tokko isa kana Nabi Rabbi alayhi salaatu wasalaam hadiisa Bukhaarii keessa jiru hadiisa 6,560 irratti idaa dakhala ahlul jannati aljanna warri jannataa yoo jannata seenan warri ibiddaa yoo wagguu ibidda seenanii geessan jedhan isin galtee warri ibiddaa wagguu ibidda seenanii geessan bakka kanatti inni akkamitti ibse warri mu'minaa guutuun jannata ibidda seenanii jedhee dubbate laa erga warri jannataadha jannata seenee warri ibiddaa erga ibidda seeneen booda Allahin subhaanahu wa ta'ala akkana jedhe nama qalbii isaa keessatti jannanni wanni haga iimaanarraa waan xiqqoollee haa taatu keessa jirtu fa'aakrijuu isa baasaa jedhan. إسباسا جل رب سبحانه وتعالى فيخرجون قد امتحشوا إسان نبانو سوق بتني جراني وعادوا حمما
kan cilee ta'anii jiran ba'anii erga sanii fayilqoona fi nahril hayaa bishaan laga jireenyaa kan jedhamu keessa darbatamanii achi keessaayyii biqilanii ba'anii jedhan kun kan jedhaatiin jiru warra ibidda seene keessaayyii warri bahuu bahaadha malee warri jannataadha kophatti jira warri jannata seenu dura seenu erga sanii warra ibidda seene keessaa rabbiin subhaanahu ta'ala nama imaana qabu baasaa jedha malee akka inni itti ibse sanitti mu'minni jannata ibidda seena akka jedhuudhaa miti akkasiidhaa miti jechuudha kan biraadha ammoo kan nabi rabbiidhaa sallam dubbatan ta'akulu naaru ibna aadam ibiddi ilma aadam ni nyaatti ilma aadam kamin isa nama ibidda seenedha nama ibidda seene ni nyaattiidha ta'akulu naaru ibna aadam jechuun ilma aadam guutuu jechuudha miti nama ibidda seene ilma aadam kan ta'e ibiddi ni nyaatti illa athara sujuud faana sujuudaa malee faana sujuudaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanna akka ibiddi nyaanni isirratti dhoowwaa godheetiin jira jechuu akkana jedhanii dubbatan malee nabi rabbiidhaa sallam akkani jedhuudha miti dabalataan kan inni dubbate inna khalqa ahadikum ka jedhee garaa haadhaa keessatti barreeffama ka jedhan waan fuuldura ta'uu barreeffamu fayuktabu rizquhu hireen isaa wanni nyaatee dhugu ni barreeffama wa ajaluhu guyyaanni du'aadha waan fuuldura dhufu wa amaluhu dalagaan inni fuulduratti dalagu wa shaqiyyun aw sa'iid namtichi kun ni milkaa'amoo ni hongaa kan jedhu barreeffama erga sanii isa keessatti ruuhiin afuufame fa inna ahadakum la ya'malu bi ahli aljanna tokkoon keessan dalagaa warra jannataa dalagaa haga jidduu isaatiif jidduu jannataadha taakkuu takka malee ciqilee takka malee nafiniit erga sanii kitaabni gaafa duraa barreeffame dura bu'eetiin argama namtichi sun dalagaa warra ibiddaa dalagee ibidda seenaa jedhan nama rabbiin subhaanahu wa ta'ala khaatimaa isaa beekutu khaatimaan isaadha laalama ibidda seenamu namtichi kun jannata seenaa jannata seenamu ibidda seenaa rabbiin duruma beeka isa kana akka barreessan rabbiin subhaanahu wa ta'ala malaa'ikaa ajajaa jechuudha isa kana immoo macaafa isaanii irraallee finneetiin laalaatiin turre rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra jannataatiif warra ibiddaadha duruma dursee beeka macaafa keessatti yesuus kiristoos kana immoo warra abbaadhaan qopheeffamaniif ta'a jedheetiin dubbataa jechuudha. Okay? Akkana jedheetiin dubbata kunniin ka akkasiiti waan inni dubbate sun akka inni dubbateedha miti jechuudha.